Waliif TV oduu sakandii 100 isinitti himna oduu wajjin kan si faana turu hangirmaa guddisa. Baatiiwwan 9 keessatti birrii biiliyoona 374 ol walitti qabame. Baatiiwwan 9 darban galiin birrii biiliyoona 374 ol walitti qabamu ministeerri galiiwwanii beeksisee jira. Aadde Adaanech Abeebeen lammiilee 255,000 maaddii qoodan. Kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebeen ayyaana sooma hiikaa sababeeffachuun lammiilee harka qalleeyyii 255,000 maaddii qoodanii jiru. Boordiin Investimentii Oromiyaa lafa heektaara 35,000 investimentiif raggaasee jira. Boordiin Investimentii Oromiyaa yaa'ii gaafa guyyaa Eblaa 18 bara 2016 gaggeesseen lafa investimentii dhiyaate heektaara 53,000 keessaa 35,000 abbootii qabeenyaa ulaagaa guutan kan kaapitaala biiliyoona 148 ol galmeessaniif bakka pirezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa argamanitti kennee jira. Kilaboonni kubbaa miilaa naannoo Tigraay gara dorgommiitti akka deebi'an murtaa'e. Federeeshiniin kubbaa miilaa Itoophiyaa kilaboonni naannoo Tigraay bara 2017 irraa eegaluun akka gara Pirimeer Liigii Itoophiyaatti deebi'anii murteessuusaa beeksisee jira. Lammiileen Suudaan 79,000 ol kan ta'an sababa beelaatiin ni du'u jedhame. Dhaabbata mootummoota gamtoomanii jalatti kan bulu dhaabbanni nyaataa fi qonna addunyaa FAO'n amma baatii caamsaa kana irraa jalqabee hanga baatii adoolessaatti jiraattonni Suudaan kibbaa beelaa hamaadhaaf saaxilamuuf akka jiranii fi kanaanis lammiileen 76,000 akka du'uu malan beeksisee jira. Waliif TV oduu sakandii 100 xumurree jirra, qophiilee hafan wajjin turtii gaarii.